Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon ni amannaa. Ameen. Egaa gooftaadhaanii kan du'anii qulqulloota kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwanii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoo isiniin kan jaalatu, ija Waaqayyoo abbooliin koo luboonni, beektoonni mana kiristaanaa, obboloonni daaqonoonni, barsiisonni wangeelaa, abbooliin, haadholiin, qeerroo fi qarree, daa'imman hundumti keessan bakkeewwan garaagaraa teessanii qophii afuurawaa kanaa hordofaa jirtan hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, akkamiin turtanii. Guyyaa har'aatiin kan nu ga'e Waaqni keenya galanni ulfinni isaatii fi haa ta'u. Yeroo hundumaa maqaa isaa waamnee maqaan giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam maqaan ishii kan biraan hafne, ergamoonni qulqulloonni toloonnii fi wareegamtoonni akkuma aangoo fi aangoo isaaniitti maqaan isaanii kan galatooman kan ulfaatan nuuf haa ta'u. Akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti barsiisaan Waaqayyoodha, gorsaan Waaqayyoodha. Waaqayyoon abboolii keenyaaf iccitii sagalee isaa ibsee isaan barsiisaa, isaan gaggeessaa kan ture guyyaa har'aa kana nu gidduutti argamee waltajjii afuuraa kana Waaqayyoon hafuura qulqulluutiin nuuf to'atee akka nu barsiisuu fi akka nu gorsuu fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Qulqullichi Yohaannis mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 13 gubbaa irratti egaa gooftaadhaan kan du'anii qulqulloota dadhabbii isaanii irraas akka boqotaniif hojiin isaanii isaan duukaa bu'a jechuudhaan jecha kana qulqullichi Yohaannis qarqara galaanicha Faxmoo Dasseet bakka jedhamtutti dubbii kana argeera. Qulqullichi Yohaannis mul'ata kana gaafa argu samiin banamee fedha Waaqayyootiin Waaqayyoon itti mul'ate iccitii kana qulqullichi Yohaannis argeera jechaadha. Egaa akkuma beekamu mata duree keenya guyyaa har'aa gaafa ilaallu egaa gooftaadhaan kan du'an isaan qulqulloota dadhabbii isaanii irraa immoo akka boqotaniif hojiin isaanii isaan duukaa bu'aa yookiin immoo isaanii hordofaa jedha. Hunda dursa waggaa waggaatiin manni kiristaanaa keenya ayyaana guddaa amajjii guyyaa 21 waggaa waggaatiin kabaju ayyaana Astari'oo yookiin immoo ayyaana mul'achuutiin wal qabate keessumaatii guyyaan yookiin immoo tibbi yookiin immoo amma waqtiin keessa jirru kun zamana Astari'oo yookiin immoo waqtii mul'achuu jedhameetu waamama. Maarreegaa Astari'oo fi yookiin immoo ayyaanni giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam ayyaanni ishii fi tibbi amma keessa jirru kun akkamitti walitti dhufuu danda'e kan jennu bal'isnee waliitiin ni ilaalla jechaadha. Mee hunda dursa duuti maalidha jennee gaafa ilaallu du'a jechuun addunyaa kanarraati fooniitiin godaanuu yookiin immoo addunyaa kanarraati gara Waaqayyootti fedha Waaqayyootiin deemuu jechuu miti. Akkuma ilaallu seera uumamaa boqonnaa 2 kaasnee gaafa ilaallu Addaamii fi Hewaan yeroo sana abboommii Waaqayyoo seera Waaqayyoo hin raawwatinaa kan jedhame sana erga raawwataniin booda du'anii jedha. Maarree egaa duuni namoonni biyya lafaa irratti fooniitiin boqotan du'a otoo hin ta'in boqonnaa fooniiti. Duuni garuu du'a lubbuuti. Namni fooniitiin du'e foon isaatiin boqote lubbuun isaa akka hin duuneef immoo maal hojjechuu qabaa kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Maarree warri gooftaadhaan jiran yookiin immoo warri gooftaadhaan du'an kana jechuun karaa Waaqayyo warri eegan, karaa gooftaa duukaa warri bu'an, warri abboommii isaa eegan, warra Waaqayyo isaanitti wanti inni dubbate hunduma raawwatan yoo du'an illee gooftaadhaan waamaman waan ta'eedhaaf isaan qulqullootaa jedha. Egaa yaadni kun maaliif kaasne jennee gaafa ilaallu keessumaati waqtiin amma keessa jirru kun waqtii mul'achuu jedhameetu lallabama jechaadha. Egaa amajjii guyyaa 21 kaasnee waqtiin amma keessa jirru kun waqtii mul'achuudha. Waqtii mul'achuu immoo gaafa yaadannu ayyaanonni gurguddoon manni kiristaanaa keenya kabaju danuu isaanii jiru. San keessaati ayyaana dhalachuu gooftaa keenya.
itti dhaalchisuudhaan immoo ayyaana cuuphaa gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos saniin dabarre immoo amajjii guyyaa 21 waggaa waggaatiin manni kiristaanaa keenya kan isheen kabajju waa'ee ayyaana boqochuu giiftii keenya qulqulleettii dubaroo Maaramiiti. Maarree egaa akkuma qulqulluu Phaawulos dubbate warri gooftaa faana jiraatan warri gooftaa amanan keessumaati immoo jireenya biyya lafaa irratti warri jiraatan yommuu hojii isaan hojjetan amantaan warri deddeebi'an warri sooman warri sagadan warri waaqayyootiin amanan keessumaati qulqullichi Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 11:25 kaasite gaafa ilaallu warri du'an guyyaa isaan sagalee waaqayyoo itti dhaga'an guyyaan sun ni dhufa jedha. Keessumaati inni kun du'aa ka'umsa lammataa irratti kan argamu gaafa ta'u warreen gaarii raawwatan du'aa ka'umsa gaariitiif yookiin immoo gatii dadhabbii isaanii deebii itti argachuutiif ni ka'u jedha. Warri hamaa raawwatan immoo warri jal'oonni immoo warri abboommii waaqayyoo hin eegganne immoo du'a foonis du'anii lu'a dubbuus ni du'u jechaadha. Maarreegaa kallattumaatiin gara yaada kaanetti gaafa kaanu egaa warri gooftaadhaan du'an qulqullootaadha. Dadhabbii isaaniirraati akka boqotaniif immoo hojiin isaanii isaan duukaa bu'a isaan hordofaa jedha. Kana jechuun ilmi nama hojii inni biyya lafaa irratti hojjete dadhabbii inni amantaadhaan dadhabe egaa akkuma qulqulluu Maatewos wangeela Maatewos boqonnaa 5 irratti dubbatu waa'ee qajeelummaatiif waa'ee gaariitiif warri rakkatan warri beela'an qulqulloota ni quufu waan ta'eetiif jedheetu waa baay'ee as irratti ni ibsa jechaadha. Har'a addunyaa kana keessa gaafa jiraannu ilmi namaa addunyaa kana keessa gaafa deddeebi'u umuriin isaa lakkaa'ame umuriin isaa safarameetu isatti laatame jechaadha. Akkuma beekamu ilmi namaa fooniin biyya lafaa kana keessa gaafa jiraatu jireenya bara baraa akka jiraatuuf hin waamamne. Innis yeroo muraasa jiraate fedha waaqayyootiin gargaarsa waaqayyootiin keessumaati waaqayyoon lubbuu kaa'e kana guyyaa fedha isaa gara ofiisaatti ni fudhata waan ta'eedhaaf yoo duunes kan gooftaati yoo jiraannes kan gooftaati akkuma qulqullichi Phaawulos jedhame du'a ilmi namaa sodaachuu qabu. Namni baay'een waa'een du'aa gaafa ka'u baay'ee ni rifata. Maaliif egaa akkuma beekamu ilmi namaa du'e kan jennee dubbachuu dandeenyu foon isaa lubbuu isaarraatii adda ba'uu qofaa miti. Ilmi namaa biyya lafaa keessa gaafa jiru waaqayyootti amanne taanaan amantaa hin qabu taanaan hojii qajeelummaa hin qabu taanaan biyya lafaa irrattis du'e samii irrattis du'aa ni ta'a jechaadha. Yaada kanatti gaafa deebinu keessumaati amajjiin guyyaa 21 kabajamu waggaa waggaatiin ayyaana Astari'oo Maaramii jedhameetu abbooliin keenya akkuma nu barsiisaa turan ayyaana kanii kabajna. Astari'oo jechi jedhu kun mul'achuu jechuudha. Kiristoos dhalachuu isaatiin Beetelehemitti akkuma mul'ate. Kiristoos Galiilaa irraa dhufee laga Yordaanositti akkuma mul'ate. Ayyaanni kunii fi ayyaanni mul'achuu gooftaa keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos akkamii tokko ta'e Astari'oo Maaramii jedhame jennee gaafa ilaallu gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos mul'achuu isaa kallattii garaagaraatiin barachaa fi dhaggeeffachaa turreerra. Maarree giiftiin keenyas qulqulleettiin dubaroo Maaramii mul'achuu gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiif gara dachee kanaatti dhufu gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiif sababa taatee kan turte. Akkuma qulqullichi Isaayyaas dubbate raajii Isaayyaas boqonnaa 1:9 gubbaa irratti waaqayyo sanyii otoo nuuf hambisuu baate akkuma Sadoomiitiin Gomoraa fakkaannee ture jedhee akkuma dubbate giiftiin keenya qulqulleettiin dubaroo Maaramii mul'achuu gooftaa keenyaatiif sababa taate ishiinis immoo sababa fayyina akka taatu buddeen jireenyaa ilma namaatiif akka deessu addunyaa kana gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos isheerraa dhalatee dhufee akka nu fayyisuuf waadaa gale waadaa kan itti raawwatedha. Maarreegaa ayyaanni amajjii guyyaa 21 ayyaana giiftii keenya qulqulleettii dubaroo Maaramii kan kabajnu ayyaanni Astari'oo kun yookiin immoo ayyaanni mul'achuu kun mul'achuun kan Kiristoos gaafa ta'uyyuu waa'ee mul'achuu Kiristoosis immoo giiftii keenya qulqulleettii dubaroo Maaramii kan hin daganne waaqayyoon qaama sadi keessaa qaamni tokko ilmi samiirraati bu'e qulqulleettii giiftii keenya dubaroo Maaramii irraa dhufee gaafa dhalatu mul'achuu isaatiif sababa taate haadha dhugaa taate akkuma qulqullicha Yohaannisitti himame wangeela Yohaannis boqonnaa 19:30 irratti ilaa haadha kee jedhee akkuma qulqulluu Yohaannisitti imaanaa itti kenname
ilmi namaa seenaan jireenya isaa kaminiyyuu kan inni himamu guyyaa dhalatee irraa kaasee jireenya inni jiraate, hojiiwwan inni hojjetee fi seenaa inni dabarse sun seenaa jireenya namaa ni himama jechaadha. Maarree giftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam amajjii guyyaa 21 gaafa kabajnu waggaa waggaatiin manni kiristaanaa kan isheen yaadattu guyyaa boqochuu giftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiiti jechaadha. Maarree giftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam filatamtee haadha Waaqayyoo ta'uudhaaf yaada Waaqayyootti yaadamtee kan turte, abdiin abboolii kan itti raawwate, Waaqayyoon ishee irraa dhufee kan dhalate, buddeena jireenyaa kan nuuf deesse giftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam egaa akkuma beekamu mucaa wareegaa taate yookiin immoo daa'ima wareegaa taate fedha Waaqayyootiin Haannaa fi Iyyaaqeem irraatii erga fedha Waaqayyootiin dhalatteen booda waggaa 3 qofa maatii ishee waliitiin jiraatte jedha. Saniin booda garam deemte jennee gaafa ilaallu egaa abbooliin keenya amantaan isaanii jabaataa waan ta'eedhaaf, maatiin ishiis amantaatti kan jabaatan waan ta'aniidhaaf giftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam gaafa ishee argatan kadhannaatiin, wareegaatiin, soomiitii, sagadaatiin waan ta'eedhaaf Waaqayyo irraa erga argataniin booda jalqaba Waaqayyo waliitiin kakuu galaniiru. Waaqayyo daa'ima yoo isaanii laate, garameessa goge kana Waaqayyo yoo lalisiise, gara maseena kana yoo Waaqayyo lalisiise daa'ima argatan, daa'ima kana mana Waaqayyootiif tajaajilaa akka ta'u, dhiira yoo ta'e mana Waaqayyoo akka tajaajilu, dubara yoo taate immoo mana Waaqayyoo keessa akkuma ga'ee ishiitti akka tajaajiltuuf namni hundumtiyyuu dhiirris dhalaanis mana Waaqayyoo keessatti tajaajiluudhaaf fedha Waaqayyooti jechaadha. Isa kanaatiif egaa Waaqayyoon tajaajilaa isaa akka taanu, garbicha daabiloos ta'uur, baattuu daabiloos ta'uur, ilma Waaqayyoo taane, ijoollee Waaqayyoo taane akka jiraannu Waaqayyoo fedha isaati. Maarree Haannaa fi Iyyaaqeem Waaqayyo waliitiin waadaa galan sana sababeeffatanii giftii keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam erga dhalatteen booda waggaa 3 qofa maatii isaanii waliitiin jiraattee jedha. Waggaa 3 erga jiraatteetiin booda mana qulqullummaatti immoo kennamtee mana qulqullummaa keessa jirbii fo'uudhaan mana Waaqayyoo keessa deddeebi'uudhaan waggaa 12 ni jiraattee jedha. Saniitiin booda immoo Yohaannis waliitiin waggaa 15, gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos waliitiin waggaa 33 fi ji'a 3 jiraatteetti jedha. Saniitiin booda gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaan isaa gaafa ga'u, egaa du'a kan jedhu kana kanan kaase asirratti gooftaadhaan warri du'an qulqullootadha. Egaa gooftaadhaan warri du'an qulqullootadha. Dadhabbiin isaanii akka isaan hordofuutiif immoo hojiin isaanii isaan duukaa bu'aa jedha. Namni du'uu danda'a, seenaan nama sanaa garuu bara hedduuf himamuu danda'a. Namni gaafa uumamu jalqaba uumama isaa dagachuu hin qabu. Addaamiin waadaa jedhame, yaa Addaam ati biyyoodha, gara biyyootti deebitaa jedhamee waadaa galameetiin ilmi namaa gara biyya lafaa kanaatti gaafa dhufu, ilmi namaa abbaa fi haadha isaa irraatii gaafa dhalatu jireenya bara baraa dachee kana irratti jiraachuuf hin dhufne. Umuriin isaa daangeffamaadha. Barri isaa bara daangeffamee jiraata ilmi namaa. Keessumaati akkuma qulqullichi Daawit dubbate umuriin ilma namaa yookiin 70 yoo baay'ate 80, saniin booda dadhabbiidha jedhe. Ilmi namaa kana caala darbuu jiraachuu hin danda'u. Umuriin isaa daangeffamaadha. Umurii isaa daangeffame kana keessatti immoo hojii mootummaa Waaqayyoof isa qopheessu, hojii jireenya bara baraa itti argatuuf, gammachuu bara baraa, boqonnaa bara baraa itti argatu immoo hojjechuun dirqama isaa ta'a jedha. Kanaatiin booda giftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam akkuma haadholii kamii erga isa deesseen booda da'uun giftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamii garuu uumamoota hundumarraatii addadha. Ka'umsi isaa misiraachoo yookiin immoo labsii sagalee gammachuu ergamaa qulqulluutiin kan itti himame ni ulfooftaa, ilmas ni deessa, maqaa isaa Amaanu'eel jetteetu moggaasta jedhee akkuma itti dubbate giftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam ilma ishee deesse. Ilma ishee erga deesseetiin booda jiraatte waggoota garaagaraa, waggaa 3 mana maatii ishii, waggaa 12 mana qulqullummaa, waggaa 15 Yohaannis waliitiin, waggaa 33 ji'a 3 gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos lafa inni ooluudhaan
lafa inni bulu buluudhaan bakka inni itti argame argachuudhaan keessumaa ji'a kana gaafa yaadannu guyyaa Qaanaa Zagaliilaa gaafa yaadannu lafa gooftaan keenya argame hundumatti isheen argamuudhaan lafa inni jiru hundumatti isheen argamuudhaan keessumaa immoo rakkoof dhiphina namaa dursitee kan beektu giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaamii gara laafeetti haadha garraamii kan taate egaa keessumaati lafa cidhaa sanatti gaafa dookimaa cidha isaanii waamu giiftiin keenya waliitiin turte gaafa fannoo sana duuka bu'oonni warri kaan sodaatanii yoo baqataniyyuu giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam fannoo jala teessee ni boossi turte. Gooftaan keenya gaafa dhalatu haadhaaf daa'ima bakka tokkotti argani jedha. Manni kiristaanaa keenya gaa Kiristoosiif kan isheen isa waaqessitu sagada waaqummaa isaaf laatte kan giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam immoo kabaja kennaa kan Waaqayyo isheedhaa kenne kan Waaqayyo ishee kabaje seera Bahuu boqonnaa 20 lakkoofsa 3 kaasnee gaafa ilaallu abbaa fi haadha keessan kabajaa abbaa fi haadha isaa immoo kan hin kabajne inni gonkumaa haa du'u jedha. Maarree maatiiwwan Waaqayyo kabaja haadhummaa haadholiif ulfina laachuu abboolii kabajuu kabaja warri ta'uuf immoo kabaja laachuu gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos nu barsiise jechaadha. Maarreegaa nuti ilma ishii gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos qulqullichi Phaawulos akkuma dubbate tokkoffaa Qorontos 1:28 irratti nuti garuu isa fannifame Kiristoosin hin lallabnaa jedha. Kan nuti lallabnu isa fannifame fannoo irra kan ooledha. Kan nuti kabajnu immoo haadha isaa isa gooftaan keenya hojjaa gabaabaadhaan gateetti dhiphaadhaan gadameessa ishii keessaa ji'a 9 fi guyyaa 5 bulee ishee irraa dhalate foon ishii addunyaa taasifatee ji'a 9 fi guyyaa 5 ishee keessa bulee addunyaa kanatti fayyise yaadachuudhaan kabaja giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam. Namoonni danuun isaanii ni dubbatu isin waaqni keessan danuudha kan isin waaqeffattan baay'eedha Maariyaamiifaa waaqeffattu qulqulloota waaqeffattu toloota waaqeffattu jedhu. Egaa akkuma qulqullichi Iyyaasuun dubbate macaafa Iyyaasuu boqonnaa 24 lakkoofsa 15 gubbaa irratti kan waaqeffattan arra filadhaa aniif manni koo Waaqayyootiin waaqessina jedhee akkuma dubbate dachee kana irratti uumama gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos uume tokkollee kan nuti waaqessinu hin jiru. Garuu kabaja warri ta'uuf kabaja ni ilaalna warra Waaqayyo isaan kabaje immoo ni kabajna. Akkana jedha qulqulluu Phaawulos Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 33 kaastanii gaafa ilaaltan warra Waaqayyo isaan file eenyu isaan himataa jedha. Kan isaan kabaju immoo kan isaan salphisu eenyudha kan isaan tuffatu eenyudha jedha. Jechuudhaan qulqullichi Phaawulos ergaasaa kana gubbaa irratti ni dubbata jechaadha. Maarreegaa gara yaada kanaatti gaafa deebinu saniin booda giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam addunyaa kanarra waggaa 64 akkuma nama kamii ilma ishee Kiristoosin durbummaadhaan ulfooftee durbummaadhaan deesse. Qulqullichi Hisqeelis raajii Hisqeel boqonnaa 44 lakkoofsa 9 gubbaa gaafa ilaaltan gara balbala gara bahaa na geesse. Gara balbala bahaa kanattis immoo seenee kan ba'e jalqaba banaa ture amma garuu cufaadha balballi kunis cufamee jiraata jedhee akkuma dubbate giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam Isaayyaasis akkuma dubbate durbummaadhaan ulfooftee durbummaadhaan ilma ishii deesse akkuma nama kamii jireenya garaa garaa isa faana gara Gibxi deemuudhaan rakkoof dheebuu gidiraaf beeluu haadhaaf kabaja ta'u innis isheedhaa kenna ilmoodhaaf immoo kabaja barbaachisu isheen ilma isheedhaaf laachaa addunyaa kanarra waggaa 64 ni jiraattee jedha. Maatiiwwan Waaqayyoo har'a gaarii raawwachuu keenya dagachuu hin qabnu. Gatiin gaarii keenya bor gatii ta'ee nuuf kaffalama. Faayidaa guddaa waan qabuudhaaf haadholii gaggaarii ta'an hojii qajeelummaa hojjetan abboolii kan akka qulqullucha Abrahaam fa'a hojii qajeelummaa hojjetan gaafa isaan boqotan seenaan isaan yaadatti warra Waaqayyoon filamee haa turuuti warra Waaqayyo isaan kabaje haa turuuti. Dachee kana keessatti biyya lafaa kana keessatti illee biyya hoogganaa kan turan kallattii garaa garaatiin seenaa garaa garaa kan qaban biyyi lafaa isaan yaadatti. Kun immoo yeroodhaaf ta'uu danda'a. Maqaan awwaalaa olii jedhama. Garuu maqaan qulqullootaa maqaa badu miti. Keessuma raajii Isaayyaas boqonnaa 56 gaafa ilaalu maqaa hin bannen isinii kenna maqaa bara baraa jechuudhaan qulqullichi Isaayyaas
mooraa fi dallaa koo keessatti maqaa hin banne maqaa bara baraan isinii kennaa jedha. Maarreegaa giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam fedha Waaqayyootiin jaalala Waaqayyootiin isa faana jiraatte waggaa 64 erga lakkaa'ameetiin booda Waaqayyoon ergamoota isaa qulqulloota isaa kumaaf kitila of duukaa hiriirsisee gara giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam amajjii guyyaa 21 bara 449 dhaloota Kiristoosiin booda gara isheetti dhufee jedha. Maatiiwwan Waaqayyo gara gaa'ila keenyaatti haa dhufu. Waaqayyo gara biyya keenyaatti haa dhufu. Waaqayyo gara hojii keenyaatti haa dhufu. Waaqayyo gara keenya gaafa dhufu inni dhiphate dhiphina keessaa ba'a. Inni rakkate rakkina keessaa ba'a. Inni hidhamee jiru hidhaa isaarraa hiikkata. Inni dhibamee jiru immoo dhibee isaarraa fayya. Inni rakkatee jiru immoo rakkina isaa keessaatii ba'a. Hundumti keenya Waaqayyootiin gara keenyatti affeeruu qabna. Mootii ulfinaa kana simachuu qabna. Mootiin ulfinaa haaseenu akkuma jedhe, mootiin kabajaa haaseenu akkuma jedhe qulqulluu Daawit. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos gara qulqulleettii giiftii keenya dubroo Maariyaamiitti dhufee jedha. Waaqayyo gara biyya keenyaatti, gara mandara keenyaatti, gara ollaa keenyaatti dhufe warra dhibamee jiru, warra rakkatee jiru, warra kufee jiru akka nuuf kaasu. Hidhaa daabiloosiin hafuura hamaatiin warra hidhamee jiru Waaqayyoon gara keenya dhufee nuuf haa hiiku, gara keenyatti dhufee nu haa mil'atu. Maarreegaa waggaan 64 gaafa ga'u ergamoota kumaaf kitila of duubaa hiriirsisee gara giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiitti dhufee jedha. Yaa haadha koo dadhabbii addunyaa kanarraati, rakkoo addunyaa kanarraati, lafa dheebuun jirurraa, lafa beeluun jirurraa, lafa rakkinni jirurraati, gara lafa dhiphinni jiru kanarraati si boqochiisuuf gara keetti dhufeeraa jedhe. Maarree ilmi namaa gara dachee rakkinaa kanatti, gara dirree qorumsaa kanatti fedha isaatiin, jaalala isaatiin, gorsa daabiloosiitiin, dhaga'uutiin gara biyya lafaa kanaa dhufeera. Maarree addunyaan kun addunyaa dhiphinaati. Nama kamiif iyyuu itti tolee gammadee isaaf guutee kan jiraatu hin jiru. Yeroodhaanis yeroo malees cimaa. Lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4 irratti gaafa ilaallu yeroodhaanis yeroo malees cimaa jedha. Kiristaanni yoo argates gooftaa isaatti gammada. Kiristaanni yoo gammadees waaqa isaatti ni gammada waan ta'eetiif saniitiin booda giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam yaa ilma koo akkuma warra kaanii akkamittanii ji'a 9 guyyaa 5 garaatti si baadhe durbummaadhaan si daheen addunyaa kanarraatii boqochuu danda'a jechuudhaan ilma ishee ni gaafatte. Giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam kabajaatiin ulfinaatiin lafa cubbamoonni itti rakkatan, warri cubbamoonni lafatti kufanii jiran, ibiddi isaa kan hin dhaamne, raammoon isaa kan hin rafne bakka jedhamu, bakka sana geessuudhaan Si'ool keessa warra jiran itti agarsiisee jedha. Isaan kanaaf immoo al tokko miti. Yeroo 2-3 yeroo meeqayyuu du'uun qaba jechuudhaan umurii 64 irratti giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaamii addunyaa kanarraatii fedha Waaqayyootiin waamamte. Guyyaa boqonnaa ishii waadaa guddaa Waaqayyo isheedhaa galee waadaa sana fudhatte. Giiftiin keenya waadaan ishii har'as ni hojjeta. Keessumaati raajicha maqaa raajichaatiin kan fudhatu gatii raajichaa ni argata. Bishaan qorraa immoo gatii isaaniitiin kan obaase ni jiraata. Akkuma jedhu yaadannoon qulqullootaa bara baraan ni jiraata. Guyyaa isheen itti boqotte saniin booda gaafa isheen boqottu qormaan tokko ishee quunname jechaadha. Kaleessa ilmi ishee ni ka'e jedhanii nu jeeqaa turanii har'a immoo haadha isaa akka jedhanii nu jeequ waan ta'eedhaaf foon ishii haa gubnu jechuudhaan namicha Taawufaaniyaa jedhamu isaan agoobaraan taasisanii sireedhaan godhanii gara geeta samaanii awwaaluuf gaafa deeman algaa yookiin immoo sireen ishiiniif reenfa ishii ittiin baatanii deeman gaafa dhaqee qabatu ergamaan Waaqayyoo adabee jedha. Giiftiin keenya gara laafettii waan taateedhaaf dhiifamaa taasisteetti. Qulqullichi Yohaannis isaan gidduudhaa fudhatee gannat muka isa hiyoot jala kaa'eera jedha. Maarree lallabni kun kanaan kan goolabamu otoo hin ta'in isheen kan boqotte amajjii guyyaa 21 bara 49 kan isheen awwaalamte immoo hagayya guyyaa 16 akka ta'e manni kiristaanaa seenaa mana kiristaanaa keenya nu barsiisa. Egaa boqonnaa ishee irraati eebba nagaa suga akka argannuudhaaf giiftiin keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam eebbi ishii araarsummaan ishii biyya keenya hunduma keenya duukaa haa ta'u kan bara kanaatiin nu ga'e eegee tiksee bara egeriinis hunduma keenya nu haa ga'u Waaqayyo hunda keenya duukaa haa ta'u.